Caaffanni qullaan akkas jedha. Saaqamuun dubbii keetii ifa kenna. Wallaaltota iyyuu beektota godha. Wallaaltota iyyuu hin hubachiisa. Kaanee dhaabannee Waaqayyo dubbii isaa akka inni saaqee nutti dubbatuuf hin kadhanna daqiiqaa tokko. Yaa Waaqayyo natti dubbadhu, na haasofsiisi, na barsiisi ganama kana. Hundumti keenya harka keenya Waaqayyotti ol diriirsine hin kadhanna. Haleluuyaa, haleluuyaa. Keessa bakkee kan jirtan Waaqayyo duratti harka keessan kaasaatii ilma Waaqayyo sagalee keenaaf ergi lafan jiru. Lafan jiru kan na kaasuu danda'u sagalee keeti. Dhukkubsataa dubbatee fayyisa, dadhabaa dubbatee kaasa, jaamaa dubbatee jabana. Jireenya namaa dubbateeti jijjiira. Waaqayyo dubbateeti waan hojjetu hundumaa kan godhe. Bantiiwwan Waaqaa kana dubbatee diriirse, lafa kana dubbatee diriirse. Saaqamuun dubbii isaatii ifa kenna. Ifaaf dukkana dubbatee gargar baase. Ifa dubbateeti ifa godhe. Haleluuyaa, haleluuyaa, haleluuyaa. Oh, Higlara vadina magandora balaba, shilamara lavagas, hallelujah. Alabara lavas, higlara vadina magandora veles. ትውልድ አረገና ቤቴ ለዚህ ልታበቃኝ የቻልከው ከአንተ የተነሳ ብቻ ነው። ይገርመኛል እስካሁን ድረስ በቤት ቆሜ ስመላለስ የተከልከኝ በቅዱስ ቃል ስራ ይገርመኛል ምሕረት እኔ ማን ነኝ ቤቴስ ምንድነው የሰማዩ ዜማ ዝማሬ የጽድቅን ቅኔ አውቄ ተምሬ እንድኖር ልብ የፈቀደ ጌታ ሆይ እኔ ማን ነኝ ቤቴስ ምንድነው? ጎፍታ ኢየሱስ ገለኒ ሲፈተው ሰገሌ ኬኑፍ ኤርጊ ulaan keenu gidduutti abanamu nu fayyisi Yesus Kristos nu fayyisi ilma Waaqayyoo nu fayyisi daandii keenutti argisiisi karaa keenutti argisiisi Yesus Kristos sagalee keenuuf ibsi ilma Waaqayyoo har'a lafa kanatti araara kee fidi kallattii hundumaan hiikamsa fidi ilma Waaqayyoo nu gidduutti argama. ኢየሱስ ክርስቶስ አሜን አሜን ሃሌሉያ ሲረባኡ በቆና ሶዶሚ ሰዲ ለኮፍስ ኩደቶክ አከስ ጀ ዋቀዮ akkana mafraa wajjin haasa'utti fuula isaa duraa Museetti dubbata ture. Yommuu Museen oddoo buufataatti deebi'u Iyyaasuu ilmi Nu'in dargaggeessichi isa gargaaru sun immoo balbala dunkaanichaatii hin mixiqu ture. Mata dureen ganama kana irratti dubbadhu
waaqayyo fira eenyuuti isa jedhu irratti dubbadha. Akkuma beekamu waaqayyo fira nama hundumaati. Xinnaan jaallata, guddaan jaallata, beekaan jaallata, wallaalaan jaallata. Waaqayyo ilmaan nama hundumaaf waa gaarii yaada, in jaallata. Garuu dubbiin amma dubbise keessatti waaqayyo akka nama firaa wajjin haasa'utti Museetti haasa'aa tureedha. Akka nama maal wajjin haasa'utti? Akka nama firaa wajjin haasa'utti. Akka nama firaa wajjin dubbatutti garaa guutuudhaan, jaalala guutuudhaanii Musee wajjin dubbata tureedha. Kutaa macaafa kana keessatti innaa ilaallu wanti baay'ee nama dhibu namni akkamitti haasa'a firaa wajjin, akkamitti dubbata firaa wajjin, ormaa wajjin, firaa wajjin akkaataan dubbisaa garaa gari. Kanaaf waaqayyo gara Musee gaafa dhufu akka nama ormatti haasa'utti, akka nama hin beekne tokkotti haasa'utti tuun ta'in waa garaasaa keessa jiru hundumaa Museetti haasa'aa ture. Namni citiisaa gurguddaa, haasaasaa gurguddaa kan inni haasa'u firasaa wajjin, dhoksaasaa, iccitiisaa, waan gochuu, waan hojjechuu barbaadu kan inni haasa'u namni firaa wajjin. Waaqayyos gaafa dhufu Musee bira gaafa dubbatu kan inni dubbatu waan gochuudhaaf jedhu, waan hojjechuudhaaf jedhu hundumaa akka nama firaa wajjin haasa'utti Musee wajjin haasa'aa tureedha. Musee duwwaa miti. Waaqayyo Abrahaamiinis akka firaatti fira koo jedhee isa waama ture. Fira koo jedhee waama ture. Yaaqoob boqonnaa 2:21 isinii dubbisa. Haleluuyaa. Abrahaam abbaan keenya ilma isaa Yisaaqiin oddoo aarsaatti yeroo dhiyeesse hojii isaatiin qajeelaatti lakkaa'ame. Dhagaa hojii isaatiin qajeelaatti lakkaa'ame mitiiree kana keessatti amantiinsaa hojii isaa isa gaarii wajjin wal gargaaraa akka ture amantiinsaa hojiidhaan akka fiixaan baafame in argina. Caaffata qulqullaa'aa keessatti Abrahaam waaqayyo amanate kunis qajeelummaatti lakkaa'ameef jedha. Inni fira waaqayyo jedhamee hin waamame. Inni raawwatee fira waaqayyo jedhamee hin waamame. Abrahaam ilma isaa aarsaa godhee yennaa dhiyeesse hojii isaatiin qajeelaa akka jedhame hin argitu jedha. Amantii duwwaadhaan miti. Hojii gaarii inni hojjeteeni fira waaqayyoo jedhamee waamameedha. Nama simbira jiruun hojiin gaarii jedha timaa. Amantii wajjinidha. Fira waaqayyoo nama godha jedhaani. Amantiin kophaasaa waa hin baasu. Amantiin of keessaa hojii gaarii qabaachuutu isaaf ta'a. አንድ ሰው በክርስቶስ ኢየሱስ አምናለሁ እኔ ክርስቲያን ነኝ ብሎ ካለ መልካም ስራን ያካተተ የሕይወት ስርዓት ከሌለው እምነት በራሱ ብቻውን ሊያድነው አይችልም። ስለዚህ የእግዚአብሔር ዘመድ የተባለው እምነቱ ስራን ያካተተ ነበር። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። ፍራ waaqayዮ ጀዳሚ አከኒ ዋመሙ ከኒሰ ጎዴ አመንቲንሳ ማሉፍ ኬሳ ቀበቱሪ ሆጂ ከናፍ አመንቲን ማሊ ሙለተ ይችላል። አብርሃም አመንቲሳ ማሊ ሙልሲ ሆጂ ጋሪዳ አመንቲሳ ሆጂ ጋሪዳን ጋፈ ሙልስ ማል ጀዳሚ ዋመሙ ፍራ waaqayዮ አከን ጀልቀበስኒ ዱብሲ ሙሴ ወጂን waaqayዮ ጋፈ ዱበቱ አከነ መፍረሳ ወጂን አሰውት ወጂን አሳቱሪ ሙሴን ዋቀት አመኑ ዱዋቱን ተይን ከራዋቅኒ ጀድራ አዴም ዋን waaqayዮ ኢሳ አቦሜራ ወጣ ሆጂ waaqayዮ ሰትከን ገልማን ገውዳ ፈዴም ከናፍ waaqayዮ ጋፈ ዱፉ ላይኒ ሳረቶ ካን ከለቲ ሰበርባዱረት አርገተ ዋንተ ይፊ አከ ኤኙታ ሰውት ይታሳ አከነ መፍረሳ ታሰውት ይታሳ ገለኒ ጎፍታ ዳፈቶ ገራ አብርሃም ጋፈዱ አብርሃምስ ማልተ ዋመሜራ ፍራ waaqayዮ ጀደሜ ዋመሜራ ከናፍ ፍሪ waaqayዮ ኢሳ አመኑ ኢሳ አገው ሆጂራ ከን ኦልቹ ይጁዳ ሜና ወጅን ጅዳ ፍሪ waaqayዮ ይዳ
isa amanu isa dhaga'u hojiitti kan geeddarudha jedha. የእግዚአብሔር ዘመድ የሰማውን የሚያምነውን ነገር ወደ አካል የሚቀይር ነው። ወደ ስራ የሚቀይር እርሱ የእግዚአብሔር ዘመድ ተብሎ ይጠራል። ምክንያቱም አባታችን አብርሃም እምነት ስራን ሲያካትት ነው የእግዚአብሔር ዘመድ የተባለው። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። አከሚት አብርሃም ፍረ ዋቀዮ ተይ ጋፈጀኑ አብርሃም ዋቀዮ ጠመኒ አመንቲን ሳቀጀሉ ማተ ይለካሚ ፈቃድ ኡሚ ይሰጀኑ ሚት አመ በረከነ ናና አደዳት ዩኒቨርሲቲ ጉርጉዳ ኬሰት መጋሎተ ጉርጉዳ ኬሰት ወንቲ ሐሳሙ ጅራ ኑይ አያናን ፈይኔ ኑይ አያናን ፈይኔ ተካ ክርስቶስን ፈይኔ ጩቡ ኬኛ ኢልሚ ዋቀዮ ፍቀቴ ፈንድፈሜራ ከናፍ ወንቲ ኑራ በርባደሙ ተቆዩ እንጂ በሌላ አማርኛ አንድ ጊዜ ጸድቀናል እንደፈለግና ኃጢያት ብንሰራ ችግር የለውም የሚባል ነገር አለ። እምነት ያለ ስራ ምንድነው? ከንቱ ነው። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። ክብር ለጌታ ለኢየሱስ ይሁን። ከናፍላ አቹማ ያዕቆብ በቆና ለመለኮሰ ዲግደሚ ጃራ ዱቢን አከስ ጀዱ ጅራ አኩማ አቅኒ ሐፉር ኬሳ በእ ዱአ ተእ አከሱማ አመንቲን ሆጂ ጋሪ ሂን አርጊሲፍኒ ዱአ ዳይዳ አኩማ አቅኒ ሐፉር ኬሳ በእ ማልቴ ዱአ ተእ አመንቲን ሆጂ ጋሪ ኦፍ ኬሳን ቀምኔስ ማሊ ዳይዳ ዱአ ዳይዳ አቅኒኩን ፎንኩን ዮ ሐፉር ኬሳ በእ ማሊ ዳ ዱአ አኩማ ከነ ጀደ namni tokko amantii qabaate hojii gaarii of keessaan qabu taanaani maalidha? du'aadha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 14 akkas jedha. Nam tokko harka isaa mirgaa ol kaasee iyyee ani fira Waaqayyoo ta'een ba'uun barbaada jedha. Sagalee keessan ol kaasaa dubbadhaa ani fira Waaqayyoo ta'ee ba'uun barbaada jedha. lakkoofsa 12 kaasee ndubbisa. Abboomin ko isa kana an kanan isin jaalladhe isinis wal jaalladha. Abboomin ko isa kana ani akkan isin jaalladhe isinis wal jaalladha. Namni tokko firoota isaatiif jireenya isaa dabarsee kennuurra kan caale jaalalli guddaan qabaachuu hin danda'u. Waan isin abboome yoo gootan isin firoota kooti. waanan isin abboome yoo gootan waanan isin abboome yoo jirra oolchitan isin maal kooti jedhe fira kooti ያዘዝኳችሁን የነገርኳችሁን ብታደርጉ እናንተ ምኖቼ ናችሁ አለ ዘመዶቼ። በሌላ አባባል ያዘዘህን የምታደርግ ከሆነ እግዚአብሔር ከዘመዱ ጋር እንደሚያወራ እየመጣ ያወራሃል ማለት ነው። ክብር ለኢየሱስ ይሁን። waaqayyo waanansni abboomi yoo gootan isin firoota kooti jedha dubbiinsa. lallabamni kun haasaa miti kun kana jechuun maal jechuudha? atis waaninnis abboomi yoo goote har'as ኢየሱስ ክርስቶስ ufee akka nama firasaa wajjin haasa'utti si wajjin haasa'uu danda'a. namni kana barbaadu jira? namni kana barbaadu waa'ee bara waa'ee biyya waa'ee dhala waa'ee hojiitti deemtu waa'ee jireenya isa kamii akka maalitti sittaasa siifata miti baygadi siin jedha miti sirratti ka'a miti si balleessa miti dursee akka nama firaa wajjin haasa'utti dhufee sittaasa yoo maal isaa eegde yoo abboommi isaa eegde isin maal kooti jedhe firoota kooti. ani garboota isiniin hin jedhu garbichi waan gooftaan isaa godhu hin beeku ani garuu firoota koo isiniin jedheera waan abbaa koo irraan dhagee hundumaas isin beeksiseera jedha. ani garboota isiniin hin jedhu garbichi waan gooftaan isaa godhu maal hin jedhu hin beeku jechuun hojjetaan mana namaatti galu tokko waan gooftaan isaa godhu hin beeku
Imbe malak karors malu jechu fakka barbaad dhaqee namni hojjetaa isaa wajjin mana jaaruuf hin jedhaam kaayyoon qabam makiinaa bituuf hin jedhaam hin jedhu waaqayyo garuu abboommii koo yoo eegdan isin garboota miti maali dharee firoota kooti waan an gochuuf jedhu maalan godha isinittani mahidhee dhufee waan hojjechuuf jedhu ituu ta'e kiristiyaanaaf jireenyi waan akka tasaa ituun ta'in gaggeeffama ta'a ture ituu seera isaadhaan deema ture waan akka tasaa jechuun maa jechuudha akkastu ta'een biyyi akkastu ta'een lafti akkastu ta'een qilleensi akkastu ta'een maal hin jedhu ituu fira waaqayyoo ta'ee wanta ta'uuf jiru dursee ittima waaqayyo የእግዚአብሔር ዘመን ስትሆኑ ሕጉን ስትጠብቁ እግዚአብሔር የሚሰውራችሁ ነገር የለም ዋንሲን ኦክሱን ቀቡ ስንትማ ዱፌ ዋንቦርቶ ዋይሰ ከና ስንትሙን በርባደ ኢልማፊ ኦጀታ ገርበ ጀቹን ምርኪሳ ከኒሰቢቱ አርካ ከንጅሩ ይቹል ባሪያ ማለት ፈቃዱ በገዢው እጅ ላይ ነው ያለው አድርግ ሲባል ያደርጋል ተነስ እሺ ቁጭ በል እሺ ከማለት ውጪ የሰውየውን የውስጥ እቅድ አያውቅም ስራ ብቻ ነው የሚሰራው ክብር ለኢየሱስ ይሁን ልጅ ግን እንደ ባሪያ አይደለም ልጅ የቤቱን ሐሳብና ፈቃድ ሁሉ ያውቃል ልጅ ኢየሱስ ጌታ ነው ሃሌሉያ ከናፍ አኒ ገርቦተን ሲኒን ጀደምቲ እስኖጅ አካ አሲፈች ንኮለውዳፍ አሲፈች ንውዳፍ itu deemnu akka nyaatamu gochuudhaaf tunteen wanta ta'uuf jiru garboota isaatti maal jedha caaffanni qullaan gaafa dubbatu waaqayyo garboota isaatti itu hin himin waaqayyo ijoollee isaatti itu hin himin wanta tokkollee maal hin jiru hin ta'u isa fira isaa ta'eef durseetti hima waaqayyo waan ta'eef wangeelii yohannis boqonnaa 14 lakkoofsa 21 akkas jedha namni abboommii koo qabu inni isa raawwatus isa kan na jaallatu nama na jaallatu moo abbaan koo isa jaallachuuf jira anis isan jaalladha ofii koos isa mul'isuufan jira jedhee agartanii namni ana jaallatu abbaan koo isa jaallachuuf jira isa duwwaamoo miti jedhe ofii koon isaaf mul'isuufan jira namni isa jaallatu moo sakam yoo na jaallattan maal koo eegaa abboommii koo waaqayyoon kan jaallatu ስለ ፍቅር መዝሙርና ግጥም የጻፈ አይደለም እግዚአብሔርን የሚወድ የፍቅር ግጥም ያለው የፍቅር መዝሙር ያለው የፍቅር ስብከት ያለው አይደለም እሁድ ቸርች የማይቀር አይደለም እግዚአብሔርን የሚወድ ዋቀዮን ከንጃለቱ ሰመተ የሮንዱማ ወልዳ ከንፍ አን ወልዳ ዱፉን እንበርባችሱ ዋይ ጃለላ የሮንዱማ ከንፋርፈት ዋይ ጃለላ ፋርፈቹን እንበርባችሱ እንጀኔ ገሩ waaqayyoon kan jaallatu kan maal saayigu kan abboommii saayigu kan na jaallatu weede abbaan koo isa jaallachuuf jira kan seera saayigu sana duwwaa miti jedhe ofis nan mul'isaa fedhe ofii koo maalin godhaaf nan mul'isaa fedhe har'aa kaasee maqaa gooftaa yesuusiin kallattii itti joonjofte hundumaatti harka kee kaasiti waaqayyo asin jira naan jedha jedha nama kallattii saarra adeemuuf karaa saarra kan adeemuuf waaqayyo of mul'isuuf jira maa jechuun asan jira koottoodhaan bitaattiin galu ofii koo nan mul'isaa fedha ራሴን እገልጥለታለሁ ይላል ምን ለሚለው ትእዛዜን ለሚጠብቅ በሕጌ ለሚኖር ምን አደርግለታለሁ ራሴን እገልጥለታለሁ በመስከር አይኖርም ሰውየው መስከር ታውቃለህ መቺዳን እንጅራቱ ገማ ገመነት ወልአንጅራቱ ዋቀዮ ኦፍ ሙልሳፍ ተጃጅለ ጉያ ሐራን ኢልሚ ዋቀዮ ኦፊሳ ሲፈ ሙልሱ አሜን ጀዳ ኢኒ ስትሙላቴ ጀናን ጡሙራሜራ በቃ የእግዚአብሔር ዘመድ ቃሉን የሚጠብቅ ነው ፍሪ ዋቀዮ ሰገሌሳ ከን ኤጉ ፍሪ ዋቀዮ አካ አቦሚሳት በይ ማልከን ጀዱ ከንገሉ የሳቶ ሶሪሳቶ ጾበማቶ ኤኙ ይዋቶ ዋቀዮ መዳልንቲን መዳሉ ማሊዳ ሰገሌሳት ኦ ሃሌሉያ ከናፍ ፍራ ዋቀዮ ተኡ ከንደንደው ኤኝ ተኮፋ ከንገድ ኦፍ ዴቢሱ ሉቃስ አፍር ቶርባ
akkas jedha. Yesuus oddoo ulfinaa fo'achuu isaanii hubatee fakkeenya tokkoon keessummoota warra waamamanitti dubbate. Mana cidhaatti yommuu waamamtuu oddoo ol aanu ofii keetii fo'attee hin taa'in. Inni si waame sun nama sirra caalu waameera ta'a. Inni siinis namichas waame sun dhufee oddoo kana nama kanaaf gadi dhiisi yoo siin jedhe qaaniidhaan oddicha namichaaf dhiiftee oddoo hundumaarra gadi aanu dhaqxee hin teessa. Ati garuu yommuu waamamtu dhaqiitii oddoo hundumaarra gadi aanu taa'i. Inni si waames dhufee fira koo isa oddoo kana ol koottu siinaa jedhuuf. Yommus nama si wajjin maaddiitti taa'an hundumaa duratti ulfina hin argatta. Ol kan of qabu hundinuu gadi hin deebifama. Gadi kan of deebisu hundinuu ol hin qabama. Firri Waaqayyoo isa kamidha? Kan gadi of deebisu. Kan gadi of deebisu jechuun gaafa deemu karaarra nagaa oltee galata Waaqayyoo isa jedhu miti. Aadallan kan of deebisu dubbicha jalatti sagalicha jalatti yaada Waaqayyoof abboommii Waaqayyoo jalatti kan of bichisiisu. Maal jedhe caaffata kanarratti gaafa laaltanii oddoo cidhaatu jira. Cidha wayirratti gooftaan akkas ilaale. Namoonni mana cidhaatti dhufanii ol seenan hundumti isaanii fuuldura kana taa'uu barbaadu. Fuuldura kana taa'uu barbaadu. Haleluuyaa. Argeeti. Mana cidhaatti yommuu waamamtuu oddoo ol aanu fo'attee hin taa'in jedhe. Fo'attee hin taa'in oddoo ol aanu. Maaliif namichi si waame suni nama sirra caalu waameera ta'a. Nama sirra caalu waameera ta'a. Kanaaf dhaqiitii oddoo hundumaarra gadi aanu dhaqii maal jedhe taa'i. Oddoo hundumaarra macarrashaa ላይ ድና ቁጭ በል dhaqii taa'i oddoo hundumaarra gadi aanu. Maaliif siinis namichas inni waame dhufee siinis namichas inni waame isa dura taa'es isa booddee taa'es inni waame sun hin dhufa abbaan cidhaa dhufeeti akkas jedha. Namicha isa dura taa'een nama isa booda jiru sanaaf kottu oddoo gadhiisi siin jedha. Yenna siidhe nama mana cidhaa sana keessa guutee taa'u hundumaa duratti leeyyoodhaan lafa laalaa dhaqxee oddoo hundumaarra gadi aanu dhaqxee teessa. Ati garuu yoo waamamte dhaqxee dhumarra yoo teesse inni si waame hin dhufaa. Si waamee namoota si argan hundumaa duratti ituu namni si arguu dhufee fuuldura sii kenna. Namoonni keessummoonni taa'anii jiran hundumtu maal jedhu? Oo fira isaa kabajamaadha jedhu. Kanaaf duubaa baamee fuuldura kaa'edhu. Paastor Rattaa maal jechuu barbaadde? Nuyis cidhatti waamamneerra. Mee nam tokko iyyee sagalee isaa ol kaasee anis cidhatti waamameera jedha. Sagalee ol kaasaati cidhan eeguu qaba jedha. Cidha sana keessatti waamamneerra nunis. Cidha hoolichaaf waamamneerra. Cidha hoolichaatti waamamneerra. Sargii tokkotti waamamneerra. Hundumti keenyayyuu. Namni lafarra kana jiru hundumtuu cidhicha eegaa jira. Egaa mana cidhichaa keessa innaa deddeebitan innaa eegdanii abbaan cidhaa sun deebi'ee amma dhufutti oddoo olaanuun barbaadina. Oddoo hundumaarra gadi dhaanu dhaqaataa. Maaliif abbaan cidhaa sun hin dhufa? Humna dhiiga hoolichaan hardhayyuu nama tokkoof hin dhufa. Nam tokko lafaa ka'ee iyyee hardhayyuu naaf dhufa jedhu. Sagalee keessan ol kaasaati hardhayyuu jedha. Naaf dhufa jedha. Oddoo naaf malu nakaa jedha. Inni dubbachaa jiru isa ganaa du'a booddee gooftaan dhufee waldaa fudhatu miti. Hardhayyuu oddoon siin malle dhukkuba keessa, oddoo siin malle kisaaraa keessa, oddoo siin malle kallattii du'aaf karaa du'aarra jirta yoo ta'e inni si waame hin dhufaarra. Sagalee kee ol kaasiiti inni na waame hin dhufa jedha. Inni na filate hin dhufa jedha. Maaliif jennaan firri Waaqayyoo eenyu? Isa
duubataa'u maal jedhe dhufee fira koo yesoddoo sana jirtu fuulduratti kootu jedheedha. Firri Waaqayyoo isa kam? Isa gadi of deebisu. Isa ana jedhu miti. Isa gadi of deebisu. Isa anatu jira jedhu miti. Isa gadi of deebisu. Baay'een namaa maaliif akka inni milkoofne beektaa? Ilmi Waaqayyootu makiinaa naa kenne. Hiyyeessotaan gargaara nama waldaa kiristaanaatti asraata koon baasa. Dhukkubsataan gargaara jedhamiti sammuu pheenxee keessa kan jiru sitti hima. Gadi of deebisee namoota baay'ee gargaaran jedhu. Tu makiinaa naa kenne. Namitti dhuma ishee mandara kana jiru bira jirtu. Gaafan ishee bira ga'utuun awwaaratti kaasee darbee siin kenne. Waaqayyo isa gadi of deebisu ol kaasa. Waan kadhattan maaliif barbaadu? ለምንድን ነው የምትፈልገው? እግዚአብሔር ጸጋን ሲያመጣ ኃጢአት እንድትሰሩበት አይደለም። ኢየሱስ ክርስቶስ ያድናል። ሃሌሉያ። ከናፍ ኑይ ዋመምኔር ኤሰት ሞራ ዋቀዮ ከሰት ተጃጅልቶን ይወጅራተን መነከነ ኬስ ፍሪ ዋቀዮ ሰከም ፍሪ ዋቀዮ ሱፊ ሳፈቴ ከረባት ሳቁረቴ ይሰደም ሰነመት ቆጥ እንደበል ጋቺ ሞራ ከሰ ጋፈገል እንዴት ናችሁ ሰላም ናችሁ ጀዴ ካንደርቡ ፍሪ ዋቀዮ ሰገድ ጀዴ ወጀቱ ፍሪ ዋቀዮ ኢሳ ገድ ጀዴ ካሱ ኢሳ ገድ ጀዴ ኢልሚ ዋቀዮ ሩፌውል ካስ ከነመ ከነ ቦቁን መባየው ምን ዲገ ኢየሱስ ነው ላጀሩ ከነመ ከነ ቦቁን መባየው ላጀሩ እንጀደ ኬስ በኬ ከንጅርተን ዱቢን ኩን ስብረገኤ መቃ ኢየሱስን ከነመ ከነ ቦቁ ከዮላ አቀቡ እንጀደ ራሱን ከፍ የሚያደርግ ዝቅ ይላል ዝቅ የሚያደርግ ከፍ ይላል ይሄ ግዴታ ነው ኢየሱስ ጌታ ነው ኩንድርቀማ ከንገድ ኦፍ ቡሴ ጀልቀበሞ ኑሚት ክርስቶስ ከንገድ ኦፍ ቡሴ ሞቲ ተኤቱ ጅሩ ጎፍታ ተኤቱ ጅሩ ሞቲ ዋቃፍ ለፋ ተኤቱ ጅሩ ዋንኒ ተኤዱ ፊላል ፊልጵስዩስ በቆልና ለማ ለኮፍ ሰጃ ዳጋ ያደገራ ክርስቶስ ኢየሱስ ቀባቻ ቱሬ ቀባዳ ማል ቀባዳ ያደገራ ክርስቶስ ኢየሱስ ቀባቻ ቱሬ ቀባዳ እኒ ቢፋ ዋቀዩማቲን ይቱጅሩ በእግዚአብሔር መልክ ሲኖር ሳለ ይቱጅሩ ኡልፊና ዋቀዩማ ኢሳ አባሳ ወጅን ወሊሰ ቅጤሱ ወንተ ቀበታኒ ኢትያፈንቲ ይለኮፍኒ ኡልፊና ዋቀዮ ኢሳ አባሳ ወጅን ወሊሰ ቅጤሱ ሰና አከ ቀበታኒ ተፈኒት ማልንጀን ይለኮፍኒ ኢኒ ኡልፊና ሰና gadi dhiisee akka waan tokkotti hin galleetti of godhe bifa garbaa hin uffate fakkaattii namummaatiin hin dhalate waan hundumaanis nama ta'ee argame waan hundumaan maal ta'ee argame nama ta'ee argame waaqa garuu gad of deebisee maal ta'ee argame nama ta'ee argame inni gad of deebisee hamma du'aatti hamma fannifamee du'uttiyyuu abboomamaa ta'e kanaafis waaqayyo waan hundumaarra caalsisee guddaa ol isa qabe maqaa isa maqaa kamirrayyuu caalu kenneef ulfina isa abbaa wajjin wal isa qixxeessu dhiisee nama ta'ee foon uffatee dhufe gara biyya lafaa isa abbaa wajjin wal isa qixxeessu lafa kaa'ee bifa namaan dhufeedha kanaaf hamma duutti hamma fannifamutti dabarsee ol kenne gad of buusee kanaaf jedhe waaqayyo abbaan maal godhe maqaa isa hundumaarra caalu maal godheef kenneef paastara tamaaf nutti himtare kanan sitti mumo garaa Kiristoos isa qabaachaa ture sana maal godhaa isa qabaadhaa gad of deebisaa ituu ulfina qabu kan abbaa wajjin isa qixxeessu ituu waaqa ta'ee jiru bifa namaan garba ta'ee dhufee gadi bu'eedha guddinni sirriin asii ol miti guddinni sirriin asii gadi inna gaamu mee sagalee ol fudhaati guddinni sirriinedha asii olituun ta'inedha asii gadidha eeyyee waan asii gadi jalqaba guddatee ol guddatee har'a ija qaba waan gadi guddanne ol guddachuu hin danda'u dura hidda yaafata achiin ba'a lafa dhoosee namni hin barbaadu isa kana gadi gaafa jettu waan baddee fakkaata waan duute fakkaata waan kallattii gadhiiste itti fakkaachuu danda'a namatti
ግን በመጠበቂያ ላይ ቁም። እግዚአብሔር ስለ ክርክር ይመልስልሃል። biyya lafaa kanatti namni kam nama firoomfatu akkamitti kan nama firoomfatu dhagaa akkamitti nama firoomfatu akka sadarkaarra jirutti mitire waamicha kan wal waamu akka sadarkaarra jirutti idriilee kan inni qabu akka sadarkaarra jirutti የዶክተር ጓደኛ በፍጹም ዳህ ሊሆን አይችልም ፍሪስ ሶሬሳ ጎንኩማ እየሰተው እንደንደው ይመርማዱን ልዩ ቅርቅር ይለዋል ደስተኛ አይደለም ዋቀዩ ጫላ ሶሬስ ዋቀዩ ጫላ ካንቀም ዋቀዩ ጫላ በዳዳ ዋቀዩ ጫላ ካንጅራቱ እንጅሩ እንገሩ ፍራና ሞታት እንገሩ ፍራና ማቴዳ ፋርሳሱ በሚሰደት ኩነቶኮ ፍሮድኒኮ ኦሎኒኮ ሰበቢ አይች አነት ዱፌፍ አነራ ኢምበቀተን ፍሮድኒኮ ኦሎኒኮ የደሞትች ዳዊት ሰበቢ ዳይች ነት ዱፌፍ ነራ በቀተን ብሮ እናኒ ሞቲ ትሬው ሁንዱት ፊካ ሁንዱም በርባደ አማው ዳይች ትዱፌ ዳይች ኢኮኖሚ ዳይች ፈያ ዳይች ዋትኮ ጋፋ ስትዱፍ ሂሪዮኒ ከንዱምቱ ጉያሻን ሲጋፈቱ ጋፋ አርፈፋ እንጅሩ ጋፋ አርፈፋ ከንጅሩ ኢሳትራ ገለገልተ ዱዋል ክርስቶስ ጋፋ አርፈፋ ከንጅሩ ነመብራም ኢሳት ኢስቴ ደምተ ኢሳት ኢስቴ ዋሰገለብዱዳ ከንጅሩ ኤላ ክርስቶስ ዋን እንጀ ሉቃስ በቆና ኩዳፍር ለኮፍሰ ኩዳለም ኢየሱስ ነምቸኛ ታፍ ኢሰዋሜን ዋሜን ሲሞ hirbaata yokis cida yommu godhattu hirbaata yokis cida yommu godhattu firake yokis obboloota kee yokis aantii kee yokis soressota ollaa keetii waamin isaanis immoo deebisanii suwaamanii gatii kee akkasiif hin deebisnetti ati garuu waamicha yommu godhattu warra waan nyaatan hin qabne warra bu'aan dhaqna isaanii hir'ate warra naafatan warra jaaman waami ayyaana hin argatta isaan waan siif deebisan hin qaban waaqayyo garuu du'aa ka'uu warra qajeelotaatti siif hin deebisa inni fira waaqayyo ta'e gadof deebise ጭዳ ኦኪን hirbaatayna godhattan እንደሚባለው በዘመኑ አማርኛ ምንድነው የሚባለው ዛሬ ማታ የራት ግብዣ አለኝ ከነንተና ጋር መጥላውን ታው hirbaata ኦኪን ጭዳ የሙ godhattu ወይኔ ሶሬሰተ ኦላኬቲ ዋሚን ማሊፍ ኢሳኒስ ዋመን ያከሳንሲፍ እንደቢስነፍ ቀዮጥን በቀዮጥ ይመልሱላል እነሱ ኢየሱስ ተወረዳት ኢሳኒ ይራተ yoam ተገሩጀኔ ዱአ ካው ቀጀሉታት ሲደቢሳ ሄደ እሰት ሲደቢሳ ዱአ ካው ወረ ቀጀሉታት ሲደቢሳ ወቢን ደደባ ወቢን ኢየሳ ወቢ ወረ አርክሳኒ ይራተ ወቢን ሳኒ ዋቀዮ አንተፍ ዮኢሳን ፍሮም ፈቴ ዮሳኑ ጅንጋ ዶፍ ዴብስቴ ተስ ጀቹን ዮኛትስት በረንዳራ ረግኔ ወጅንታ አውላምት hirbaata ugnaan okin ennaachida godhattu edadubich sooressota ollaake waamin firoottan kee waamin warra dhaqni isaanii irrate waan warra waan nyaatan dhaban waan du'aa ka'uu qajeelutaatti sii deebisa waaqayyo jedhe hoolichi qajeelota duratti dhaabatee firoomni waaqayyo garuu baraati jireenya qabdu duwwaa miti jaalalli waaqayyo firoomni waaqayyo barati arkaan hojjechuu dandeessu barati humna qabdu duwwaa sitti fayyadame akka haayilaandii kana bishaan keessaa dhugdanii gattanii isa nama gatu miti isa firoomfadhaa Isaayyaas boqonnaa 46 lakkoofsa 4 akkas jedha yommuu isin dulloomtanii harrii baaftanis anumatu isin baata dur anatu hojjete anatu baates ammas anatu baata anatu fayyisas dur anatu hojjete anatu baates ammas anatu fayyisa maayichu kaleessa ganama si fayyiseera si gargaareera firoomfadhu adeem har'as isatu si gargaara mee kaleessa warri sin gargaara harka keessan kaasanatti argisiisa har'as lafa kanatti isatu sin gargaara mee sagalee keessan urkaasaati dur isatu na baateedha iyyaati har'as isatu na baateedha dur isatu na gargaareedha
har'asisatu na gargaareedha. Har'asisatu na fayyiseedha. Daqiiqaa lama ol ka'aa dhaabadhaatiin namni mana isaatiin gulataa qabu har'asisatu na fayyiseedha. Daqiiqaa tokko haa dubbatu sagalee isaa ol fuudhee har'asisatu na fayyisa. Fira koosa lafa onaa, fira koosa nan ganne, fira koosa nan dhiifne. Har'asisatu na barata jedhaati. Harka keessan lammarraa isaati waan keessa turtan sintu si beeka. Inni jijjiiramu, inni oddoon gadhiisu እስከ ሽበት እስከ ሽምግልና እሸከምሃለሁ አለ። ዛሬም አይጥልም፣ ዛሬም አይተውም፣ ዛሬም አይረሳም፣ ዛሬም ሕያው ነው። ራስ harka keessan daqiiqaa tokko ilma waaqayyoo kaleessa situ na baateedhaati dirree araaraa kanarra dhaabadhaati dubbadhaa galata galchaa. Ilma waaqayyoo kaleessa situ na gargaare har'asiቱ na gargaare። የእግዚአብሔር እርዳታ አቅም ባለ ጊዜ ብቻ አይደለም። ፍሮምኒ waaqayዮ በረት ብሪ ቀብዱ ዱዋ ሚቲ በረት ሁምነ ቀብዱ ዱዋ ሚቲ በረት ጀባታቴ ሚቲ በረት ጭማታቴ ሚቲ በረት ፈያ ቀብዱ ዱዋ ሚቲ የና ዱኩሰቱስ የና ይዮምቱስ ዮሮቲስ ዮሮ መለስ ኢልሚ waaqayዮ አረዩ ሲፍሮም ፈተሲዎች እንጅራ ሐረስነ ፈይሰይዳ አርከ ከሰራሳቴ ሰገሌ ወልፉዳ ያ ሐረስነ ፈይሰይዳ ሐረስ ጅሬዳ har'as abdii kooteedha. Amma du'aatteedha. Amma dullumaatteedha. Kan na baate, kan na tikse, kan na eege. Nam tokko hiyyeessi asadii har'as jiraataadha jedhu. Isatti maxxana fira saataa. Maqaa Yesuusiin ameen.